Wanti nu irratti xiyyeeffachuun nurra jiraata jedhee ani kaasee tokko, biyyattiin nagaaf tasgabbiin qabdu waan ta'eef, yeroo keenya bal'aan biyya tasgabbeessuu, nagaa buusuu irratti hojjechuun nurra jiraata. Inni lammaffaan macro economy irratti, keessumaayyuu qaala'iinsi jireenyaa uummata rakkisu kun isa manage godhuu danda'u nurra jiraata. Inni sadaffaan filannoon fuuldura jiru kun nagaadhaan akka inni gaggeeffamu gochuun dirqama mootummaati waan ta'eef, akka inni nagaa ta'u godhuudhaaf ammumarraa kaanee hojjechuun nurra jiraata. Nus akka saba kanaattis akka paartiittis mo'annee akka baanu, boru mootummaa ta'uudhaaf akka dandeenyu maal godhuun nurra jiraata kan jedhu tooftaa fi istirateejii garaagaraa design goone isa irratti hojjechuun nurra jiraata. Hojiin keenya amma ta'uu qabu kana. Kana bira dabarree waan biraa godhuun balaa biraa nutti fidee dhufuu danda'a waan ta'eef, dubbiin kun haa bulu, haa turu, rakkinoota baay'ee qabas waan ta'eef kan jedhu. Inni kan biraan wanti natti hin tolle keessaatii wanti haaraan kun gadi qabatamee bahee walitti ida'amuun kun akkaataan inni itti deemes natti hin tolle. Ariitiidhaan guyyaa gabaabaa keessatti wanti kun namni qalbeeffatee, sirriitti mari'atee, galee fi yaadi garaagaraa sassaabamee, namoonni kana irratti beekumsa qaban mataan isaanii irratti hirmaatanii, galteen garaagaraa sassaabamee, namni confidence guutuudhaan, amantaa guutuudhaan fudhatee akka inni mirkanaa'u etuu ta'uu qabu, ariitiidhaan tokko tokko irratti tokko tokko irratti dabalame ta'uunsaa shakkii guddaa keessa na galchee jira. Jalqabumarraas piroojeektiin kun piroojeektiin ani narraatii maddee, ani keessatti naagalee, beekee, itti amanee keessatti qooda fudhadhe miti waan ta'eef, dubbiin kun waan biyyattiin hoggantu mitiiti, maatittiin hoggantuyyuu qalbiin ilaaluun, deddeebisanii ilaaluu gaafata. Siyaasni immoo waan dubbatamuuf waan barreeffamuu ol intentioniin isa duuba jiru maali kan jedhu sirriitti ilaaluu fi qorachuu gaafata. Piroojeektii kana eenyu kan maddisiise iyyuu, eenyu faatu keessatti qooda fudhate, maal yaadaniitu, yeroo gabaabaa keessatti, yeroo dheeraa keessatti kan jedhu qalbiidhaan dhaabbatanii ilaaluu, mari'achuu, bisheessuu barbaada. Sana qofa otoo hin ta'e, inni kaleessaa sun fafa maalii qaba? Hanqina maalii qaba? Inni amma haaraa kun immoo sana akkamitti fooyyessa? Faayidaa maalii qaba? Bu'aa maalii fida? Miidhaa maalii qaba kan jedhu wal bira qabanii ilaaluu gaafata. Kana waliin wal bira qabnee ilaallu wanta akkasiin ta'e miti. Anis beekumsa guutuudhaan keessatti hirmaadhee, qooda fudhee, yaadi koo keessa jiraatee, kooti jedhee, koo jechuun faayidaan saba kanaa eegsisuu danda'amu hin danda'u kan jedhu amantaa guutuu hanga irratti hin qabaannetti akkasumatti fudhachuun baay'ee na rakkisa waan ta'eef, kanaan garaagarummaadhaan kanani dubbii kana hin fudhadhu jedhee bahe. Lammaffaa, uummata keenyatti haa deebinu, uummata keenya haa dhaggeeffannu. Waan uummanni keenya hin barbaanneef hin jaallanne hin hojjennu ammaan booda jennee akka kanne uummata kana fuulduratti. Uummanni kunis nu amane. Amma yeroo kana keessa dhaabanne waan haaraa qabanne yoo gadi baanu, uummanni kun baruu danda'utu irra jiraata, beekuu qaba. Hayyuun biyya kanaa, beekaan, hawaasni goda jiru baruu danda'utu irra jiraata. Wanti kun nu baasamoo nun baasu, nuu tahamoo nun ta'u hanga jedhutti ilaaluu danda'utu irra jiraata malee, namumti muraasti as keessa teenyeeti hodhinee fi itti ta'es ta'uu baate uffisuun nurra hin jiraatu waan ta'eef, uummata mitiiti. Anumaafuu naan galle sirriitti, hoggansuma isa kaaniifuu sirriitti hin galle. Ariitiidhaan kan inni ta'e kun immoo deemee deemee bu'aa fiduu danda'a jedhee hin amanu ani. Kana keessattis dubbiin kun nuufaa bulu, nuufaa turu jedhee falmuu qofa otoo hin ta'in dhuunfaadhaanis kadhadheera. Kadhadheera, nuufaa turu dubbiin kun, inni nu miidha jedhee. Dhagahamniin ani qabu hanga kana miti. Kana keessatti dhagahama ergan dhabe bubbulee jira. Waan keessatti ati dhagahamaa fi fudhatama hin qabne, sagaleen kee iddoo hin qabne, sababa gahaa qabaattee itoo jirtu wanta akkasii kana tarkaanfachiisuun, fudhatanii deemuun barbaachisaas miti waan ta'eef, kanaaf ammas hamma naa galutti ittiin amanu, hin taas jedhee yaadu, kanaan garaagarummaadhaan kanan ba'e. Egaa akkuma beektan ODP'n diigameera kan jedhudha. Egereen keessan siyaasa keessatti maal ta'uuf deema? Garaagarummaa koo qabadhee dhaaba kana keessatti hanga bahina jedhanii murteessanitti garaagarummaa koodhaan nan falma. Ana qofa otoo hin ta'in namoonni quuqama qaban falman baay'eetu jira. Yoo nu ta'een sirreessina, nu ta'uu baate immoo uummata Oromoo waliin mari'annee waan waliin nu ta'u walumaan hojjenna. Waanumani yaa'ii engadda taasifame kanarraa sababan ittiin hafe waan na gaafatteefan sii deebisuu qabaadhaafi malee, fuulduratti tokkoon tokkoon isaa irratti uummanni keenya waan baruu qabu ibsuun dirqama kootis waan ta'eef, miidiyaa keessaniifis haa ta'u miidiyaa biroodhaaf bal'inaan nan ibsa jedhee yaada. Ammaaf yoonni kanuma siin jedhe nagaa jedhee yaada. Obbo Lammaa Magarsaa, Riippaabilikii Demokiraatawaa Federaalaa.